Finfinneen kan uummattoota biyya kanaa guutuuti garuu immoo walfalmiin akka jiru hin beekne. Uummanni Oromoo immoo Finfinneen kan kooti paartiin badhaadhina akka naa falmu nan barbaada akka naa kennu nan barbaada jedhee jira. Waa'ee Finfinnee kanarratti isaan miti kan balleesse. Kan balleesse polotishaanota keenya warri mormanis warri biyya bulchanis. Waa'ee Finfinnee kanarratti gaafa nan arga darbee miidiyaa irratti ba'anii gaafa laalan Finfinneen kan sabaaf sablammiiti, Finfinneen kan hunda keenyaati, Finfinneen kan maaltu fide kan akkuma Maqaleen kan Tigraay taate akkuma Bahar Daar kan Amaaraa taate Finfinneen kan Oromooti jedhanii dubbachuu maaliif afaan qabu? Erga isaan hin dubbanne immoo kan mormumaaf jiraata jedhanii yaaduunis gaarii miti beekta. Jala muranii jala sararanii itti muudha. Akkamitti turte akkamitti taate itti muudha. Sagalee selman sagaltama kan koo qiraaciin darbu itti yaadurreen sossobdes sossobuu baattes argaa jirra keessa tarii wanti isaan hudhee qabe Finfinnee keessatti hin filatamna waan akkasii ta'uu danda'a. Garuu Oromoon Finfinnee keessatti filatames filatamuu baates wanti beekamuu qabu Finfinneen umtee okee rakkoon qaba. Kan ishii daangessu kamii kan nu mormu kami? Warri bar bakka bu'ummaa Finfinnee qabna jedhanii olii gad deemanii nama ijaaran kifla katamaa keessatti gaafa Finfinnee keessatti nama walitti qabu dadhaba warra Bahar Daar deemee walgahii taa'uu dhabar. Timaatimii fi shunkurtiin Bahar Daar irraa Finfinnee gala. Finfinneen uummanni Finfinnee keessa jiraatu eenyurratti hirkatee jiraatame. Jiriif jireenyumti isaa guyyaa guyyaan kallatti arfaniin bar Oromiyaa irraa itti yaa'etu kan afaan isa kaa'u. Uummata afaan